Ammoo gara oduulee keenya bal'inaan qabanetti ceena. Bulchiinsa magaalaa Sanbatee mana barumsaa Sanbatee sadarkaa lammaffaatti qorumsa biyyoolessaa kutaa 12ffaa milkeessuuf qophiin barbaachisu hundi gamanumaan karoorfatamee hojjetamaa jira. Odeeffannoon kan kominikeeshinii aanichaaf haalattaan qindeessineera. Bulchiinsa magaalaa Sanbatee mana barumsaa Sanbatee sadarkaa lammaffaatti barumsa biyyoolessaa kutaa 12ffaa milkeessuuf qophii barbaachisu irratti hojjetamaa jiraachuu ibsameera. Barsiisonni fi barattoonni mana barumsichaa game isaaniitiin qorumsa biyyoolessaa kutaa 12ffaa qabxii gaarii fiduuf kan duraa caalaa xiyyeeffannoo addaa itti laachuun akka milkaa'uuf ni hojjennas jedhaniiru. Haji Ali Mahammadin jedhama. Barataa kutaa 12ffaati. Amma haala yeroo ammaa kana jiru irratti sagalee hanga 12 gidduu gosa barnootaa jiran yuunitii 83 jira. Yuunitii 83 san ji'a 7 keessatti akkaan qo'adhee fixuuf guyyatti sa'a 5 dubbisuun qaba jechuudha. Sa'a ji'a 7 fi guyyaa 15 xumuruudhaaf guyyatti sa'a 5 kan dubbisuu qabu. Sanirraa kanaaf immoo ji'oota 2 hafan ammoo keessa deebi'ee jechuudha. Keessa deebi'ee akkaan hunda waliin ga'ee xumuruuf akkasitti karoora baafadhee sanirraa immoo yoo xiqqaate 4 akkaan fuudhu jeetiin karoora baafadhee. Usmayyaa Musaan jedhama. Kan hin baradhu mana barumsaa Sanbatee sadarkaa lammaffaadha. Barsiisonni keenya baay'een wajjin yaalaa jiru. Akka nuyi qabxii gaarii finnus nuhis immoo haala dandeenyeen akka dandeenyeen gochaa jirra. Ani karaa kiyyaan karoorfadhee sagantaa baafadhee 600 fiduudhaaf hojjechaa jira. መምህር ዳዊት ፈንታሁን ደሳሌ ይባላለሁ። የሰንበቴ ሁለተኛ ደረጃ ትምህርት ቤት የእንግሊዘኛ መምህር ነኝ። ተማሪዎቻችን የተሻለ ውጤት እንዲያመጡ ትምህርት ቤታችን barattoonni keenya qabxii fooyya'aa akka fidan manni barumsaa keenya aanaa waliin ta'uun sosochii taasisaa jiru kan jajjabeeffamudha. Barattoonni qabxii gaarii akka fidan barumsa dabalataa kennuun barsiisonni hundi barattoota deeggaruuf eeyyamamoodha. ተማሪዎችን ለማገዝ ሁላችንም Itti aanaan hoogganaa mana barumsaa Sanbatee sadarkaa lammaffaa barsiisaa Nasruu Ahmad bara barnootaa bara 2018tti barattoota kutaa 12ffaa 114 galmaa'anii barnoota isaanii fudhachaa akka jiranii fi qabxii gaarii akka milkeessaniif bara kanatti kan duraa caalaa xiyyeeffannoo addaatti kennuun kan hojjetamu ta'uu ibsaniiru. 2018f barataa 114 kutaa 12 galmeessinee jirra. Bara kana qormaata biyyoolessaa kana galmaan ga'uu fi qabxii bara darbeerraan umuntaan baay'ina barattoota dabaluuf hojii hedduu hojjetutti jirra.